ilmoo koo si barbaadaan jira maaltu si mudate qalbii koo rarraastee eessuma kan buute manni jireenyaa kee ji'oota saglanii maaluman itti maa ciisa na dhawwanii yaa dhala koo natti immoo dallantee kan garaa jabaattee miilla fageeffatte utuun taa'ee si eeguu milluu yaadaan dhorkitee qofummaatti na dhiistee qofaa kan sokkite jettee boossi harmeen raaguu laayilu roobeel shifarraa'u ሄኖክ ዮሐንስ አቲስ ilma koo Yisihaaq Zalaalam sin dagannu yoomuu seefuu kadir atis qaroo egeree biyyaa utuu abdiin jirtanii mararoo la deemuu warri kichuun jittanii urjii dukkana lammii kan akeekni dheeraa erga addaan baanillee guyyaanoo bubbuleera garuu kunoo agaarraa sin daguu hin dandeenye ni aarra garaan garnuun teenye warri ayyaanni sabaa tufee isaan abaare warri qalbiin isaanii namummaayyuu daare kan garaatti hin dhabne dilbii hamminas gosaa kan malteen shiramaa kan abdiin bososaa siniin nafa waadan rasaasaan gubanii nuunamlee qorqan miira nu hubanii shanan tattaaffattu gaaddidduu maatii hedduu siin eegnee dadhabne kan garaan nu gaddu deessee firiyootaaf dhaamsa kan keenye qaawwaa hin arganne ergaan siniin geenye irbuu akkan laatne dhaamsa kan dubbanne siinis yoom shakkitan nutis yoom hubanne miidhattee sin deessee daara sin uffistee dhiphina obsaan baachaa haati sin guddifte bu'aa bayii mo'uuf dafqa otoo cobsitu abdii sin godhattee kan hunda obsitu keessaan lubbuun darbee reeffis yookinaa'u arguun waa olaaree abdiin dukkanaa'u yaa garaa sin baatee yaa qalbii sin eeguu akka mirqee hin bo'u akka miira hin deegu maal jennaree jaallan garaan guyyuu aadaa imimmaan nuqeensuun isaaniif araada egaa gumaaf mallaa utubaan nu eelaa anaa nyaatu jechuun silaan baasu beela qalbiin keenya yoomuu seenaa keessan baata kan dhugaaf du'e boollaa ol jiraata hin beellamtu silaa lubbuun gaafa baatu ayyaantummaa keessan tumsa nuuf haa taatu keenya afaan callisus garaan yaadan dhiisu rabbi gaarummaasaan sinaa qanansiisu duuti duruu gootaaf biliqqaa kan fuutu boolla isin jirtan daadhiin keessan haa guutu onkoloolessa 13 bara 2013 magaalaa Naqamteetti lubbuun isaanii darbeef siidaa yaadannoo naaf haa taatu.